Soommanni nuti soommanne nurraa qeebalamuudhaaf sodaa Rabbii qabaachuu qabna, jaalawwan kiyya. Sodaan Rabbii takka akkamitti dhufti ni beektanii, obboleeyyan kiyya? Rabbiin hogguutuu na agaraa jannee yaaduun gara sodaa Rabbii nu geessiti. Yeroo mara na wajji jira, na arga, waan hin an godhu jiru kana na arga, ni beeka. Waan hin an dubbachu jiru kanaas ni dhagaya. Eenyuuf hin dubbadhee, nama biraatiif hin dubbadhee. Yeroo Allah jalla jalaalu ifirratti eene wa rabbil kaaba, namaa waliin jiraannus kophaa jiraannus jiruu bareedduu jiraanna. Malee yeroo namarraa kophaa baate Rabbi sodaachuun sani jabduun beeku. Sodaan ta dhugaatis ta mana kophaa san, yeroo sitaaraa teenya deebisnee hulaa teenya cufanne, yeroo sani sodaan Rabbii. Nama bira irratti maa akka saaliyaa nun jiru, namuutu best behavior irratti eega beete. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaana nuti soommanu jirru kana Rabbiin nurraa haa qeebalu. Yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutuu. Haajaa teenya tafacaate cofaatu Rabbi walitti nuuf haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Umurii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kannu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kannu. Ibidda jahannamirraa bilisa baasee Rabbi warra jannataa nu haa godhu. Akkas jechaati, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hadiisa bareedaa tokko, hadiisa ajaa'ibaa tokko nu qabadheetiin dhufee, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Hadiisni isaatis wal hadiisu rawaahu imaamu Ahmadu fi musnadih wa Abu Ya'la fi musnadih والطبراني في الأوسط وحسنه علامة الألباني بمجموع طرقه كما في صحيح الجامع وفي السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أوصيك بتقوى الله تعالى فإنه رأس كل شيء، وعليك بالجهاد فإنه رهبانية الإسلام، وعليك بذكر الله وتلاوة القرآن فإنه روحك في السماء وذكر لك في الأرض. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حديثني حديث بريد دوتن أبي سعيد الخدري رارفي رضي الله عنه، رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صدا ربي تنسي داما جئن يا أبا سعيد، صدا ربي تنسي داما، أوصيك بتقوى الله جل جلاله. صدا ربي قبردو يا أبا سعيد. صدا ربي ججون متى واجفاتي جئن. Alaamaan soommanaa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, sa'aa 13 fi cina ka soommannuufi waan tana arkachuufi, waan biraatiifi miti. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا إسانوان الله أمنتن، يا من رضيتم بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا وبالقرآن إماما جتشور. يا أيها الذين آمنوا، يا إسانوان الله تلقا كينيا جتني جالتن، ديني إسلاما كرا كينيا جتني جالتن، نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم إرقما ربي تي جتني كجالتن، قرآني إمام كينيا جتني كجالتن، ji'a Ramadaanaa soommanuun isin irratti dirqama godhamee jira akka warra dabare irratti dirqama godhametti. Suni maaliifi jennaan, la'allakum tattaquun, sodaa Allaha jalla jalaaluhu akka argattaniifi. Alaamaan soommanaa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, irra guddoon isii. Taqwaa arkachuudha, sodaa Rabbii arkachuudha. Isii tana arkannaan hunnooti akkuma Rasuulli jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. فإنه رأس كل شيء. Isiin tun mataa waa cufaatii obboleeyyan kiyya. Milkii addunyaatii fi akhiraa jechuun sodaa Rabbii qabaachuudha. Sodaan Rabbii ammoo waan arraba irratti deddeebitu tanaa miti. Aboo Rabbii sodaadhu akka amma godhan tanaa miti. Abaa Hureyraadha gaafa tokko Umar ibn al-Khattaab, riwaayaan garii ammoo Ubay ibn Ka'ab jetti. Alayhim min Allaahi ridwaan dhufaniititi gaafataniin, yaa Abaa Hureyraa, sodaa Rabbii jechuun maal jechuudha? Nuu ibsii ja'aniin. Yeroo kana Abii Hureyraan Abdirrahmaan ibn Sakri Dawsiyyi Yamanii radiyallahu an, sahaaboota keessaa nama akkaan hadiisa odeesse eenyuu yoo isiniin ja'an Abii Hureyraa. Hadiisa 5374 sahaabaa dabarse. Laga qoreen keessa jirtu deemtee ni beeytaahii jeen. Sodaa Rabbii naa ibsi yoo jedhaniin, laga qoreen keessa guutte yookaanuu karaa qoreen keessa guutte deemtee ni beeytaahii jennaan, ee nin beekaa jeen. Qaala maadhaa sanaat, maal hojjettere? Jechiin tun cufaatu qoreedha. Akkamitti dabarteen, maal hojjette, maal gootee jennaanini, Umar ibn al-Khattaab radiyallahu an maal jee? Ra'aytu shawk, qoree san nin agaree je. Eegana nin muradhee je. Huccuu tiyya jabeessadheetin akka qoreen san nan dirreef eeggachaa qoreelee san akkasitti bira dabaree jeen. Dhaaka taqwaa jeen. Sodaa Rabbii jechuun akkasii. Amman tana dachii tana gubbaas qoree qofa dachiin tun obboleeyyan kiyya. Qoreen san ka isin ajaa'ibu masgiidallee seentee jirti. As biratti warruma nama hamachuudhaaf dipaartimantii banateetu jira. Dalagaan isaanii namuma hamachuu. Keessaawuu namni isaan hamatan ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota. Warra biraati jira as biratti. Dalagaan isaanii namuma walit jiru. As bira warra zinaati jira, wal iyaadhu billah. Aboo yaachiin chiikaa ayyaat እንደዚህ ነች እኮ እንደዛ ነች እኮ። As bira joollee yeroo qamaate manuma farshoo dhaquudhaaf qophoytee as bira teessu jira. As bira joollee haadhaa fi abbaa isaanitti jallatteetu jira. As bira warra horii qabaachuu qabdaa haraamiinis ta'us isaaniitu jira. Kanneen cufa odoo sin xuynetti eeggattee bira dabaruun sodaa Rabbii jechuun sanii jeen. Rabbiin sodaa isaan waa kennu. خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى، واصنع كماش فوق أرض الشوك يهذر ما يرى، لا تحقرن صغيرة فإن الجبال من الحصى. خل الذنوب صغيرها وكبيرها، دلي تقو في قدوس لكسي. خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى، دلي تقوس قدوس لكسون سني صدار ربي. واصنع كماش فوق الأرض يحذر ما يرى، دلقي جيبر أكنما غروباتكو دچر ديمو karaa kana gubbaa dachii tana keessa qoreen ka guutte akkas dalagi, maal ka irraa of eegu. Laa tahqiranna sagiiratan, diliin tun xiqqoodha jettee hin tuffatiniini. Fa inna aljibaala min alhasa, gaarri ati guddaan agartu kun cirracha xixiqqaa sanirraa wali qabameeti gaara guddaa ta'e. Roobni guddaan obboleeyyan kiyya galaanni kan nama dhabamsiisu xabbituma sanirraa hibara. Oduma xiqqoo san xab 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 jettuuti heddummaattee galaana guddaa taateetiti dhabama nama galchite jechuudha. Diliin tun xiqqoodha, maal qaba, humaa takkaa miti. Aboo maali, akkunumattiin intala laalee ni bara tuni bar yaa'in shaawar noo jaan. Garuu isuma tana lakkuma intala san laaluun gaafa kaan onneen isaa maal jettiin? Dubbisiin maali, hogguutu numa laaltaan isin jetti, keef je'iin isin jetti. Odoo salaam jennaan seentee jirta jammaata obboleessu. San booda maal goota? Proogiraama goota. Gaafa kaan wal agaru, nas'alullaha salaamata wal aafiya. Odoo agartuuti iimaanni kee sirraa baha. Sodaa Rabbii jechuun jalla jalaalu Rabbii dachiin tun cufaatuu qoreen guutamtee jirti. Suutatti akka qoreen si waraanne bira dabaruu jechuun sodaa Rabbiitii obboleeyyan kiyya. Tanaafi fa innahu ra'su kulli shay, sodaa Rabbii qabaachuun. Mataa waa cufaatii obboleeyyan kiyya. Waan nuti feene cufa keessa, rakkoo keessaa yoo bahuu feene, sodaa Rabbii qabaachuun nurratti haa jiraatu. Ilmii yoo feene, sodaa Rabbii qabaachuun nurratti haa jiraatu. Ulamaa'ii jidduu khilaafni dhufee, abaluutu dhugaa qunnamee, abaluun dhugaa hin qunnamnee, gargar tanuu baastu sodaa Rabbiitii jaalowwan kiyya. Siraaxa gubbaa najaa bahuun sodaa Rabbiitiini. Jannatni guddoon san sodaa Rabbiitiini jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Fa'innahu ra'su kulli shay, mataa waa cufaatii. Beekumsaan fadhaa yoo jenne, Rabbii keenya sodaachuu qabna. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Allah kana eeggadhaa, Allahaan isin barsiisa. Waan feete si barsiisa. Keemistirii, fiiziks, math, Qur'aana, hadiisa, fiqii, cufa waan nuti feene obboleeyyan kiyya. Waan takka kanaatu dhugaa, kanaa sobaa gargar baafachuudhaafis sodaa Rabbiitu nu barbaachisa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Yaa isaanowwan Allahatti amantan. Inin sharxii yaada. Yoo Allah kana eeggattan, yaj'al lakum isiniifi godha, furqaana ay maa tumayyizuuna bayna alhaqqi wal baaxil, waan dharaa fi dhugaa gargar baafattan isinii kanna. Bida'aa fi sunnaa waan gargar baafattu sii kanna. Ulamaa'ii abaluu dhugaa qunname, abaluu dhugaa hin qunnamne gargar sii baasa. Kuni halaalii, kuni haraamii gargar sii baasa. Sodaa Rabbiiti jechuudha. Isii tana bal'inaani haasawoo dheeraa fudhannee gaafa tokko wajji lal. Ammaa miti, amman geessu yeroo gabaabduu tana keessatti. Sodaa Rabbii qabaadhu, isiin mataa waa cufaati. Soommanni nuti soommanne nurraa qeebalamuudhaaf sodaa Rabbii qabaachuu qabna jaalawwan kiyya. Sodaan Rabbii takka akkamitti dhufti ni beektanii obboleeyyan kiyya? Rabbiin hogguutuu na agaraa jennee yaaduun gara sodaa Rabbii nu geessiti. Yeroo mara na wajji jira, na arga, waanin an godhu jiru kana na arga, ni beeka. Waanin an dubbachu jiru kanaas ni dhagaya. Eenyuufin dubbadhee, nama biraatiifin dubbadhee. Yeroo Allah jalla jalaaluhu ifirratti eeyne wa Rabbil kaaba namaa waliin jiraannus kophaa jiraannus jiruu bareedduu jiraanna. Malee yeroo namarraa kophaa baate Rabbi sodaachuun sani jabduun beek. Sodaan ta dhugaatis ta mana kophaa san. Yeroo sitaaraa teenya deebisnee hulaa teenya cufanne yeroo sani sodaan Rabbii. Nama bira irratti maa akka saaliyaa nuun je'u namuutu best behavior irratti if eega beeyte. Wa alayka bil jihaad je'een. Karaa Rabbii keessatti duuluu qabadhu. Fa innahu rahbaaniyyatul Islaam. Karaa Rabbii keessatti duuluun moloksee diina Islaamaati, moloksee amantii Islaamaati. Kophaa baatan agarte. Jihaadni kun gosa meeqa? Jihaadun nafsi jira. Lubbuu ifirratti tattaaffii ka gootu. Ka mushrika waliin wal laltu san qitaal fi sabiilillah. Ka sheyxaanaati jira jaalawwan kiyya ka Islaamaa. Irra jabaan isaa kami ni beeytanii? Ka lubbuu ofii waliin gootu sanii. Lubbuu ofii injifachuun jabduudha. Ilma namaa injifachuun laaftuudha ni beeyta. Lubbuun tuni iigoo qabdiimi. Ana moo jettuu takkaatu jira bara. Kibriyaa qabdi, proudness. Isii tana caccabsanii lafa kaayanii irra deemuun san jihaada jabduudha. Mee ilaali egaa, jihaada ajaa'ibaatiimi. Waan feeteef piroogiraama ni qabda, wahayyuu dalagaa hanga feete sa'aa daleeyda. Garuu salaata subiitiif kaatee masgiida dhufuun jihaada ajaa'ibaati. Jihaada ajaa'ibaati, jihaadatti hayyamti. Taan ammoo qitaal fi sabiilillah. Tun sadarkaan isii asii fi asii miti gaa. Irra guddoon isiitis tana. Litakuuna kalimatullaahi hiyal uliyaa. Jechi Rabbii jalla jalaalu Rabbii gararree akka ta'uuf loluun nama saniituutu karaa Rabbii keessa duulu jiraa jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal hadiithu muttafaqun alayhi min hadiithi Abi Muusa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Riwaayaa biraa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam maal jedhe? Warriwaayatu muttafaqun alayhi min hadiisi Abii Hurayrata radiyallahu anhu. Nama karaa Rabbii keessatti fi sabiilillah keessatti du'e Allahan jalla jalaaluhu jannata keessatti darajaa 100 kannaafii jedhe. Darajaa 100n san takkarraa ilammaan takka maa beena samaa'i wal ard, jidduu samiitii fi dachiitii. Darajaa takkarraa darajaa takka dhaquun yoo amataan lakkooyne amata 500 nama deemsisti. Nama jihaadaatiif ka kannamtu. Yeroo namni qitaal fi sabiilillaa keessa du'e, dilii isaa cufaatu Rabbiin jalla jalaalu Rabbi isaafi dhiisa, yoo liqiin isarra jiraatte malee. Dilii taan cufa tafeete guyyaa inni jihaada seenee lubbuun keessaa baate ni dhiisaafi. Tanaafi moloksee diina islaamaa maaliif kopha mashguula baatii meeqa guutuu kophaa jiran warra isaaniitirra. Isii san qawadhu, isiin moloksee diina islaamaati. Wa alayka bidhikrillah, ammallee qabadhu Rabbi yaadachuu qabadhu. Yeroo mara Rabbi yaadachuudha jaalawwan kiyya ka islaamaa. Ilma namaatiin hin heewosamina, Rabbiin heewosama. Waa'ee namaa dubbachuun dhukkuba, waa'ee Rabbii dubbachuun ammoo dawaadhaan isiniin jedha. Yeroo mara isaan mashguula ta'u, dhikrii dhaabbanneetis teenyeetis yeroo cisnu, yeroo mara jaalawwan kiyya ka islaamaa arrabni keenya dhikrii tana barachuu qaba. Dhikriin tun sadaqaa fi jihaada cufarrallee caalti. Tanaas ka jee rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala nabi. Laal, kamaa fi الحديث الذي رواه الإمام مالك في موطئه والإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه والحاكم في المستدرك وصححه وأقر الحاكم الإمام الذهبي وكذلك العلامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي الدرداء ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة، وفي رواية والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ذكر الله تعالى جين. ألا أنبئكم ما إسني أديسو بخير أعمالكم، الرجال دلقوان تيسني إسني أديسو، وأزكاها عند مليككم، الرجل إسي ربي كيسن برد، وأرفعها في درجاتكم، أما اللي إسني أديسو صدركولي تيسن تأكان إسني ألفوت إسني أديسو صدركا تيسن إيسا كيستي إسني ألفوت نبيتني جنة كيست إسني في ماتي تيسنو ربي ور جنة إسني أقول. وخير لكم، أما الرجال تتاتي إسني أديسو مال الر ذهب كالنور يوكا زكايا ميتا بري كالنور تجالت نولي لكاو جرتني ذهب في ميتا كالنور تجالت إسني أديسو، أما اللي الرجال تتاتي إسن إلاتا كيسا ولي والكنمتني إسام مرمى إرى دربرة يوكا إسان إسن إرى مرمى دربرة تجالت إسني أديسو جين. جهاد سنتني يوكا نما مرمى رامرو يوكا إسن إرى مرمى مرو سن إسني أديسو. صحابان عليهم من الله رضوان إيه يا إرجما الله نو أديسي جنان. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ذكر الله تعالى، الله أولانا تهيادتشودا. اللهم اجعلني وإياكم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. ذكريها قبل نجالوانكي ذكري مي أنيو يادتا الردورة غافتو كو إسنينجي ذكري مي كان إسنينجي انتاتوات علي ولبتا دويدنمي أكازي ذكرين كرة كان إسنينجير لكوينو نكابتنيني yeroo namni isin gaafate harka baasaa deebisaa gaa maali sodaaniin jaabaran namaan sodaachisaa dubaree maali caayaan harka baasii baqeesi maali yoo sodaan 11 siin jaa qabadhuun harrantan. Subhaanallah walhamdulillah wala ilaaha illallah wallahu akbar subhaanallahu bihamdi سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله اللهم صلوا على النبي بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ميك أما أنت نيول لكاوا إسنين جيو إلا كويتني. Ni lakkooytaati na hojii lakkaa hojii rakkasi duubaa kun hayi jee he haya murreessii dhagee maati haya 2 3 haya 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 7 barakallahu fik 4 siyaaf haya haya jai ta alhamdulillah dura jirtu jai fayyaa takkaa hafe anaa sii guutaga sallu ala nabi bakka isii tana mashguula ta'a amma lal tana qofa darajaa isii haa amma subhaanallah jechuun rabbi qulqulleessuudha bara akkasiimi waan isaan hin malle irraa alhamdulillaahin athanaa'u alallah isa faarsu allahu akbarin ta'ziima laa ilaaha illallah laa ma'buuda bihaqqin illa allah gabbaramaan isa malee hin jiru laa ilaaha illallaan tunuu gosa meeqa astaghfirullaan gosa meeqa obboleeyyan kiyya ka islaamaa لا حول ولا قوة إلا بالله درجة إسنياسون صلوات على النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهاسون إيه ويطول الكلام ذكري تنا جالوان كي كإسلاما إسي تنان هي وسما بيزيتا نما ولين يروتيسن هنگوبنا ilma namaatiif maallaqa keessan kanna yeroo teessan hin kanninaaf yeroo teessan hin kanninaaf maallaqa kanniif yeroo ta'e yoo si dhufe noo jeen sirraa balleessa proogiraama kee sirraa balleessa qaraatii ammayyaa atii qo'achuu jirtu dhufeetii dubbii sitti hasaasa dhiiste dubbii wajji mannaayitu qur'aana oduu qaraatuuti dhufee sitti haasawa sirraa mure daqiiqaa 30 keessa suuta yoo qaraate juuzota qaraate yoo daddaftee qaraate juuza takkaa fi cinaa juuza takkaa fi cinaan fooyyeedha obboleeyyan kiyya horii kanna yeroo teessan hin kanninaaf zikriidhaan mashguula tahaa jaalowwan kiyya ka islaamaa tam maaltu nu hafe ni beeytanii وعليك بذكر الله وتلاوة القرآن أما اللي قبضوا مال قرآن قرأوا قبضوا فإنه روحك في السماء سمي كيستي إني أفيد أني بيتاسف جنة نمجيس قرآن نجالوانكي هادي توكو حرك ربي جرى جل جلال ربي هادي توكو أمو حركة كين جرى نمني ربين أكا إسان دبتو فدي قرآن ها قرو نمني ربين دبتو فدي أمو صلاة حسينو أما درجات إن يو ربي برتي بيقو فين ربي مالي نهي وسي الله جل جلاله قرآن يو سي وسي إني أكا سين دبتو جالتي يو صلاة سين هي وسي أتي إساني دبتو جالتي يو ذكري دان سي وسي إني warra olii san keessatti maqaa keessi dubbachuu jira yoo du'aa'iin si heewwase sii kennuufi deema yoo ilma namaatiin si heewwase si jibbee jira yoo addunyaan si heewwase ifirraa si fageessee jira darajaa teenya yoo baruu feene eessa nu dhaabee jaalowwan kiyya ka islaamaa zikriidhaan isinin jaa yeroo mara isa yaadachuu zikriin tun jaalowwan kiyya ka islaamaa tajirtu goonee fixuu dhiisiiti haaree irra ida'uu dhiisi tajirtu goonee fixuu hin dandeenyu khalqiin ammaan tana waan hin jirre diina islaamaa keessatti idaatiyar ta warra dirree dawaa sana haa dhiisnu ni beeytanii miti yeroo ramadaanni dhufe marhab marhab jettee yeroo ramadaanni boo waddi'uu tajennu san haa ulaan masaakiiniin sin ja'a tajirtu godhi tajirtu hin dandeessu dhukkuba keenyaaf dawaadha إذا مرضنا تداوينا بذكركم فنترك الذكر أحيانا وننتكس جي يرو ندكوب يرو غري ربي يادچوداني جل جلاله دوا غدنا يرو غري ذكري ديسنيتي قامني كينيا نوچچباجي نين ددبه چيمان نقبه وني جنو ور وان ربي يادنيفي سلا ربي يرو مر يادني همنا نما غوتي ني بيتني وان ذكري هنغوني في بر صلاه التراويح صلاه كهندن دني دردري هندندو نتي او وجا انتس نو او ور Zittis nuwa owa anattis nuwa owa eesh owa garuu udrii godhanna ni owa maarree mintisiye. Haya, xiqqoo boodamee maal himattanii ilaalla? Insha Allahu ta'ala ammaan tana eesii isinii naqamaati. Guyyaa san ni oowwa gisee jette gaa baakkoraa eeggadhuun siin jaa, baakkoraan subiitti dhufu ni beektaami, matumarraa isii gaqqaba jette abbaak. Akkam jette? Watilaawati Qur'aan, Qur'aana qara'uun sirratti haa jiraattu. Jannata keessatti mana sii taati. وذكر لك في الأرض، addunyaa tana keessatti, dachii tana keessatti ammoo maqaadha, yaadannoodha. Namni Qur'aanaan deemu, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, du'ullee maqaan isaa hin badu. Warra guyyaa 3 booda irraanfatamuu miti. Amma kutubaa guyyaa jum'ataa gurbaa tokko wajjin lalle, Saalim Mawlaa Abi Hudhayfa radiyallahu anhumaa wajjin lalle. Hadiisa Imaamu Bukhaariin sayee isaa keessa fide, xayyaba Allahu thara, Abdillaahi ibni Umar irraa dhufe radiyallahu anhumaa. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam odoo Makkarraa Madiinaa hin dhaqin sahaabota gurguddaa san dura bahee ka salaachisuu ture Saalim Mawlaa Abi Hudhayfaa ture radiyallahu anhumaa. Mee kabajaa akkami, jaalowwan kiyya? Sahaabota meeqa oduu jiru isa maaliif? Warra Qur'aanaati gaa. Nama afur irraa Qur'aana qaraa ka jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tokko isa, tokko isa. Warra beeku lola keessa seenee yaa ashaaba suuratil Baqara, yaa ashaabi sabi tiwaal, eessatti lola dhiistanii deemtan? Koottaa gaa du'aa karaa Rabbii keessa de'eetitii. Akkasitti boolla keessa seenee lubbuun isaa garraa baate. Jeyna sodaata akka kiyyaatii fi keessanii seentanii. Jarri san Qur'aanaa fi wareegame. Anaa fi isin Qur'aanaanii maallaqa nyaachuu jirraa bar. Laa ilaaha illaa fi wareegaman. Anaa fi ati isin callaa nyaachuu jirraa bar. Maqaa ustaazaatiin hin agarre. Qur'aana qabadhu, jannata nama geessiti. Jannata, jannata. Addunyaa tana keessatti ammoo maqaa keeti hin badu, hin badu maqaan kee abadan. Mee ilaali sahaabota san. Tokko tokkoon as baasanna yoo jenne ni geessi, jaalowwan kiyya Islaamaa. Mus'ab ibni Umayr ibni Haashim ibni Abdi Manaaf al-Abdariyyi al-Qurashi radiyallahu an, gurbaa ama 30ti Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Makkarraa Madiinatti da'awaa godhi jee ergeeni bara, ambaasaaddara diina Islaamaa ka duraa. Guyyaa achi dhaqe maal godhe? Qur'aana irratti qara'ee bar, jaalawwan kiyya. Akhlaaqni isaa akhlaaqa Rasuulaati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yoo dubbate dubbii dhugaa malee hin dubbatu. Saahiba hikmaati, Qur'aana beeka. Itti erge, deemi je'eeni. Ansaarota keessa Sa'ad ibni Zuraaraa waliin dhufe, alayhim min Allaahi ridwaan. Gurbaan maxxeen kun eessaa dhufe jedhaniin. Usayd ibni Hudayr itti ergan. Lolaan dagaala, yaa maxxee balaa, maal goote biyya keenya? Diina keenya nu jijjiiruuf deemtaa je'ee mancaatti qabatee yeroo dhufu waqaaraa irra jira, sakiinaa buruja isaa hin dandeessu sahaboota. Wahiin ja'a, yooni waanin an je'u kun sii taate ni qeebaltaa je'een. Waanin an sin je'u yoo siin taane ammoo ni lakkistaa. Waa dubbii bareechitee je'een. Dasin je'u mee namni rabshaaf itti dhuftee yoo akkana sin je'e. Wahiin ja'aan wahiin qaba. Wannin an sin je'u kun yoo sii ta'e ni qeebalta. Yoo siin taane ni lakkistaa jeen. Haaya, Qur'aana irra qare, obboleeyyan kiyya. Yeroo Qur'aana irratti qaru afaan isaati ni beeka, jijjiirame sahaabtichi. Sahaabaa ta'ee bar Usaydiin yeroo duraa mushrika ture. "ما هذا الكلام وأطيبه", jechi kana bareedu kun maali jeen. Jecha Rabbiiti jeen. Aboo, diina ati jaalattu, diina ati keessa jirtu kanaan seenuu fedha. Maal godha namni? Qaama dhiqata. Eegasi raka'aa, jecha dhugaa san jaa, raka'aa 2 salaata. Gurbaan akkas godhe, deebi'e. Yeroo deebi'u fuulli san jijjiiramee jira. Sa'ad ibn Mu'aadhin al-Ansaari radiyallahu an laaleeni, fuulli kun fuula reefuun tanaatii miti jeen. Mee yaa Sa'ad, dhaqii ilaali jeen atis wanju. Dagaaluma saniin dhaqe. Isaas akkanuma godhe, achumatti shahaadaa qabatee raka'aa 2 salaatee deebi'e. Warra isaatiin, yoo arraan tana isin diina kana hin qabanne, ani isin waliin dubbii hin qabuu jeen, fixannee jirra ani isin wajjin. Naan hin dubbatina. Guyyaa tokko odoo hin dhumne Banil Ashhali, isaan ansaarota keessa haa jennu fakkeenyaaf noolee, nooleen guutuun sababaa isatti islaamoyte, obboleeyyan kiyya. Miizaanni kanneen cufaatu miizaana eenyu irratti isin beektanii? Mus'ab ibn Umayr. Gurbaa tujjaara gaafa inni du'e radiyallahu anhu waardaa kafana dhaban kafana. Garuu maqaan isaa dhabame abadan. Warra lola Uhud keessatti du'e nama sadii gootaan inni lammaffarra jira. Tokkoffaan Hamza radiyallahu anhu kaan isa. Kaan ammoo malaayikaa ghasiilul malaayika. Qur'aana haa qabannu ji'a qur'aanaati. Qur'aana jabeessannee haa qaban haa dubbisnu jaalawwan kiyya ka islaamaa. Wahiitutu jira ani gorsa kiyya ammaaf asumatti hin dhaaba waan san nu wajji simadha gammachuu khaxarii takka isinii qabna. Nama tokko nama isin keessa islaamoo fudhutu jira maal jettaniin? Aboo takka zayyadi rabbi si jira. Ani asumatti hin dhaabataan. Allahumma salli wa sallim mubarik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursaliin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.